Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Amiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo kan Amaanu'eliin amantoota kan Hafuura Qulqulluun qulqulloota kan Kiristaanan kiristaanota jedhamtanii waamamtan hundumti keessan akkam ooltan, akkam sa'aatii kanaaf daqa kana geessan? Amiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya aduu nutti hin lakkaa'in, akka gaarummaaf gara laafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf daqa qabnu nu ga'e, maqaa Waaqayyoo kan ulfaate kan kabajame haa ta'u. Amiin. Akkasuma isa biraa waamnee isheen biraa hafuu hin dandeenye, haadha isaa kan taate, haadha saba hundaa, qulqulleetti dubaroo Maariyaam galanni fulfinni haa ta'u. Amiin. Akkasuma ergamtoota, wareegamtoota, duuka bu'oota, qulqulloota akka aangoo isaanii saba irratti galanni fulfinni isaaniif haa ta'u. Amiin. Akkasumallee baga guyyaa sanbata qulqulleetti boqonnaa qulqulleetti kiristaanaatiin sin gahe. Obbolaawwan keenya subscribe, like, share gootan na jajjabeessaa jirtan, dhuguma Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu. Jajjabaadhaa, jabaadhu kanaan jettan hundumti keessan galatoomaa. Akkasuma immoo like, share gochuu hin dagatiinaa. Warri gara YouTube channelii kan kootitti haaraa teessanii dhuftan, nooraa siniin jedheen sissimadheera, baay'ee galatoomaa. Walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadhara. Walaloo koo wajjin turtii gaarii. "Maariyaam giifti koo" jedha mata duree walaloo kan kooti. Maariyaam giifti koo, ani si waammadha, deebi'ee hin dhaabu, gara kee dhufeera, gara kee nin bu'aa, imimmaan lolaasee, na mul'adhu harmee koo Maariyaam, na mul'adhu harmee koo Maariyaam. Dhaabbadhee yeroon deemu nagaaf fakkaadha. Gufuun jireenya koos baay'isee cimaadha. Dhibeen koos baay'atee nagaa na dhoowwate. Anuu si waammadhee furmaata barbaade. Anuu si waammadhee furmaata barbaade. Xurii bara dheeraa jireenya koo duumessa ba'aa natti ta'ee inni na raase, sammuu koo dhiphatee gaddaan guutameera. Maariyaam haadha koo, maaloo narraa hiiki har'a. Maariyaam haadha koo, maaloo narraa hiiki har'a. Wannan beeku hin jiru, anuu mucaa keedha. Ganamaa fi galgalaa fuula keen dhaabbadha. Dilbata qulqulluu ogummaan baay'isi. Bara jireenya koos ati naaf eebbisi. Bara jireenya koos ati naaf eebbisi. Maariyaam haadha koo, burqituu jiruu koo, maqaa kee waammadha bara jireenya koo, maqaa kee waammadha bara jireenya koo. Yemmuu waamu maqaa kee dubree Maaram jechuuni, nan argadha gammachuu dubroo Maaramiini. Ati na kunuunsi ilma koo jechuuni, ofitti na waami, na eegi harmee koo, akka hin kufne jabeessi humna koo, ilmoo koo naan jedhi, na eegi haadha koo, ilmoo koo naan jedhi, na eegi haadha koo. Wanta hunda dhiisee dhufeera gara kee, yakka koo naaf dhiisi, si yakkeera ani mucaan kee, yakka koo naaf dhiisi, si yakkeera ani mucaan kee. Abboommii fi seera kee hundumaa dagadhee, bu'aa yeroof jedhee gaafan sobaan kakadhee, bu'aa yeroodhaaf jedhee gaafan sobaan kakadhee. Atoo nan ilaaliin hojii koo hundumaa, dhiifama naaf godhiisee sittuun waamamaa, dhiifama naaf godhiisa achi sittuun waamamaa. Wallaalummaa kiyyaa kan mana keetii na baase, of tuulummaa koofis mana kee gadi dhiise, of tuulummaa koofis mana kee gadi dhiise. Atuu garaan jabaattu nan balleessa gangumaa, gara laaficha koo fayyisaa kan kee ergikaa, gara laaficha koo fayyisaa kee ergikaa. Ba'aa cubbuu kootii sirraa na fageesse, gaarii natti fakkeechisuun biyyi lafaa na gowwoomse, gaarii natti fakkeechisuun biyyi lafaa na gowwoomse. Na baaseera mana keetii miidhaginni addunyaa, si faanan hojjedha, na fayyisi yaa abdii lubbuu keenyaa, si faanan hojjedha, na fayyisi yaa abdii lubbuu keenyaa. Jedhee sitti maddee yakkaaf hammeenya koo, atis natti hin jabaanne garaa simboof riqicha koo, atis natti hin jabaanne garaa simboof riqicha koo. Argeera fayyisuu kee yaa isa abdii namaaf laattu, siifu jecha hin qabu, maqaan kee yaa ulfaatu, siifu jecha hin qabu, maqaan kee yaa ulfaatu. Anis hubadhee jira gonfoo fayyisuu kee, mana kees gaaddisaa fayyisaadha barruun kee, manni kees gaaddisaa fayyisaadha barruun kee. Namni kaafumaan beeku nan nan qaba. Na barsiifadhu sifoon kanaan kan danda'a. Na barsiifadhu durbee sinawaa baay'ee darbee jabaadhe yoo lakkaa'ee maqaa kee hundaa. beekaa homaan beeku nan dhabeebsi nan qaba. Na barsiifadhu sihoon kadhaan kan dabalata. Raawwattee yommuu jedhu hunduu na harkaa bu'ee amantiidhaan hin cimne kadhaan koosisaa deene. Shakkiidhaan guutamuun koo maaliif yaa durbee ati naatawee akka ani naaniif jabaadhee na barsiifadhu durbee sina waan baay'ee darbee jabaadhe yoo na ga'ee maqaa kee hundaa'ee kan beekaa homaan beeku nan dhabeebsi nan qaba na barsiifadhu sihoon kadhaan kan na.